إله العالمين صل على إمام المرسلين إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين سينا خليفة كنجل كمني دفني سلسلت تقولا بكم سترمني يو هندا ولا لسندا نفنو جنة سينا عمر توري كم بالما سيني أما سكسما كسما بفيني بلجين سبا بكري برسان نرني وقال ما توري غافتو كون رني وقال ما توري غافتو كون بوكمني أكومتي نبين فداني نرني أكسري ربي تو كون جلي فمني فنيون نبين هدان تو كون هيكني eeguuf lolaa turan kan duraan dubbanne boodarra Abaabakriin biyyaaf ibsa kenne yaa ummata akka hidhannoon hiikkanne utuu ergaan rabbii bakkaan hin ga'amne nabiyyuun lilaalamiin as qofan ergamne ergaan rabbii akka eessayyuu nan kanne akka ilmi namaa tokkoon gabroonfamne erga lubbuu keenya rabbiif haadhi seenne خالقatti hirkanne of gargaarsifannaa salli alaa imaamul mursaliinaa. خالد بن وليد كان شامي ترقمي بيجي هرا قفتي بلي سبافمي أبا بكر برات الله يعني ترقمي خالد بيا سوريا تجيرمي عبيد بن الجراح ترسيفمي يرو سبا بكرين دكوبان قبمي أمرين بيا عمر تجيرمي سينا أبا بكر سواتن منهمي جرجريتا ولي مكة سدمي يا تاريخ غاري أتو بكانمي سلامي دقفمي وانغاري برنا صلي على إمام المرسلين أتوما لولجيسو بودا ركوبسته نما فيلچورا بي مرياته أمير المؤمنين عمرين فيلته إني سمري إسلام والفود بادسه إجرا كودا سدي جمادو ساني كيسا سايو فيته إرغا غافسيتي يوم رغلفته halkan ciiseen bulu guyyaa yoom boqote sunnaa nabii tiisee tokko yoom dagate islaamummaan zabana isaa keessa babal'ate mootummaan akka saalamoo yoom deebite jecha kiyyaa miti taarika dubbate seenaan isaa jabaan bakkitti mul'ate akkitti shaamii ifruum cabseetti qabate taarika dubbate ni jira barbaannaan salli alaa imaamul mursaliina. yaa ilaahii gooftaa ati nu gargaari sila siin kuufamu seenaan nama gaari asittan dhaaba waan siddiiqul akbarii tarkaanfadhe gara sahabaa umarii imaamu zaahidiin leenca daakaa kufrii amman beekun himaa xinnoonaa sabarii yoorraa waa barannee taane nama gaarii dhiira haqaaf cubbuu babaase gargarii amma dandeenyurraa waraabbanna baarii deemsa karaa gaarii rabbumatti hirkannaa salli alaa imaamul mursaliina. Ajaa'iba kaa Umariin rabbitu milkeesse ganamaan dhalootumaan qabaa silas yoo gootummaa caalaa dabalatee seene islaamummaa islaamummaan seennaan lugnatu jagnooma lubbuun abbaa qabdii maalirraa doynooma jennata of duratti ilaalaa deema. Adi seenee jira mootiin rabbu samaan inna Allah ishtaraa lafa jira firmaan garuu dubbiin faallaa ta'ee jira amma amri namaa guutuuf kan rabbii diigama maanaa tooyidaatu nuun galle tasuma haala kanaan eessaa imaaniin argama yaa ajyaala luulaa yaa qarnii ganamaa jara rabbiin faarsee jiru quraanumaan jara diinii rabbii faame dhugumaan rabbiin quwwaa kennee mootiin ardiif samaa dubbii umar duraattan deebi'a amma gaafuma amanuu dubbate ammumaa ergama rabbii waa gaafate achumaan yaa nabiyyi rabbiin ergate dhugumaan azaaniin maal sodaaf dhoksaatti azaanama salaata sazaanii dirree baafna amma beeytullaahi ilharaam kaabaa layna amma jedheen anaaf hamzaatu isin dura deemaa waan qureeshiin nu gootu ilaalla harrumaa attiin tole jedhaan ergamaan haalama kaabaatti yaa'anii gaafa safurtamaa muraasa muraasaan umar dura deema muraasa lammaffaan hamzaan akkasuma mushrikoon agartee rifatte kahama yoom maal jedhee himee namni naaf fahamaa umar ta'e hamzaas leenca suuraa nama salaatal jamaan ifattarra salaatama إتاني مع نبي العالمين صلي على إمام المرسلين عمر الفاروق نما ملكين تولي عندتو صداتا منتين درالي أكن تمني دبد درالي غافو ما منو نبي فوادا غلي غمد صحابان دچينتي تولي غاف مدينة تجربان اللي Hunduu dhokatee deeme isa qofa malee inni gaafa deemu lallabee sagalee. Kannaan loluu barbaaddu yoo jiraatellee hin jiraadhu jedhee yoof jibbe malee. Seefiin koo agabuudha waan arganne malee jedhee waamnaan kuffaarri sodaate tokkollee. Karaa isaa qajeelee adeeme Madiinaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Hoogganaan akkasaa lamuu yoom argame kan amriin nabiyyee guutuutti hojjetame. Haqqii wamti rabbiin kallaqateeffame jireenya addunyaa karaan diriirfame. Zabana namni waa balleessu dhabame haala Umar duraan nabii rabbiitime. Utuu waan na booda nabiyyiin ergame Umar ture jedhan nama akkam jettume. Seenaa bulchiinsa isaa sin dhumu himame rakkinni jireenya namarraa fuudhame. Rakkoo namaa eegaa ganda keessa deeme seerri rabbii guddaan hojiirra oolfame. Kana waan illee miidhaarraa eegame faqiirummaan badee hiyyeessi duroome. Namnammeenya Umar himatu dhabame ilmiin gaafa sanaa har'allee barame namni akkasii tokko har'amaa dhabame. Daandiin hojii kamuu namaa diriirfame beekumsi dagaagee diiniin kaddamame. Wal gaafadhaameme yaa ahlal muuminiina salli alaa imaamul mursaliina. أمير المؤمنين خليفة الرسول سيدنا عمر قوت رب المولى مسنن فارس الرائر رسالة كفار النهرة جل قبل لولا غند غري كنو تويتن جلا ورانا نورجي أمسون اللولا عمر خطبة غونان كاي نمني تولا جهاد دغنيا مال تبدو بلالا نمني كم نشان كاي غدوم فتغلا عبيدة بن الجراح جلال الرسول Isatu amiraa filame baaduula waraanni qophaa'ee qaqqajeele fuula. Gariin abbaa fardaa kaanis abbaa gaalaa baay'inni waraanaa warra lafoo caalaa. Asiifachuu taalaa hundi muuminiina salli alaa imaamul mursaliina. Ilaahi yaa ilaaha alaalamiina salli alaa imaamul mursaliina. Ajaba kamee laala jabeenya imaaniin kun qabu muumintoonni durii jarri diinii dhaabu jihaada dhageenyaan eenyuun of hin qabu rabbumaa jedhanii obsu beelaa dheebu jaarsa dargaggeessa dhiiraa dhalaan qabu amrii rabbii bakkaan gahuudhaaf taabu yaqiinaan amanuudha wamti kana qabu bakka naqan qabu barmilkii barbaannaan salli alaa imaamul mursaliina. Waggaa 1400 dura beekumsa ammayyaaf humna waraanaarra Ruumiif Faaris ture sodaatama hundarraa Shaamiif Iraaq Iraan kan jedhaman har'a mootummaa meeqattiin qoodamne akkarraa jabeenyaan beekamtee turte qablal hijra sodaatamaa turte addunyaa hundarraa umartu waraanaa itti erge Madiinaarraa tartiiba tartiiba wal duraa duubarraa waraan namni ta'ee duraan achi jira. Kaanis biyya biraatti jijjiiramee deemnaan salli alaa imaamul mursaliina. Ajaa'iba qabaa duulli rabbii kiyyaa meexinnoon dubbadhaa duula qaadisiyyaa jara duwwii diinii cabsee baasee biyyaa jara gabrichummaa barbadeesse xiyyaan. Jundi rabbii guddaa kan qulqulluun iyyaa irratti haroobu rahmanni rabbii kiyyaa. Rabbitti hirkatanii cabsan jaahiliyyaa jabduudha akkamiiti duulli qaadisiyyaa. Gaafa Umar ture amiirri muuminaa salli alaa imaamul mursaliina. Yaa obboleewwan koonaa dhagaasin hundi waa'ee jaraa kaafnaan dubbiin dubbii fiddi. Mootummaa Umar keessa bal'ate waa hundi matuma mataarraa waliif himna gadi. Yoonni na gargaare waahidul ahadi duula qaadisiyyaatiif qophaa'e jundiin. Kuffaarri biyya Ruum kan taate ashaddi san dura lollammas ga'uun jiru hundi. Umar khutbaa goonaa yaa'ee dhufe hundi duraan leenjisanii nabi Muhammadi. Xiyyaaf zaybii jaraa qopheeffatan hundi Umar natu dhaqaa jedhee kaanaan gadi. Biyyi mormee Madiinatti hambisee didee filame baanduulaa sayyidinaa Saadi. Ilma Abi Waqqaas eessuma sayyidii Umar minbariitti ol ba'ee gorse jundi. Sahaabotaan jedhan ayyuu aljihaadi rabbiin nu haa milkeessu waahidu samadi. Akka haqqii rabbii eegdanu sin hundi akka hin daganne sunnaa nabi Muhammadi. Qajeelfadhaa daandii nabiyyul aalamiina salli alaa imaamul mursaliina. Saadamrii fudhatee alanni qophaa'u nama 20,000 fuudhee deemuu ka'u Umar gorsa kenneef akka bakkaan gahu yaa saadegaa jedheen eegi waa hundaahu beeki wamtati deemtuuf kun jabduu ta'u. Namni duula kana injifachuu danda'u nama haqqii Rabbii eeggachuu danda'u. Sochiin hojii keetii maalillee haa ta'u akka sunnaa nabii qofarratti ta'u namni haqqiif deemu beekikka milkaa'u. Maaluun hin danda'u nu haqqiirra deemnaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Ajab dhiira Rabbii kaadimtoota diinii xinnoon sinii tuqa akka haala isaanii. Hirribni jaran qabu haqqiin tuqamnaanii hundatu mirkaanaa yaada dhageenyaanii. Dhaadannoon isaanii maqaa Rabbiitiin Rabbitu abdachiisee jira Quraanaani. Wa'antumul a'lawna irraanuu isaanii kuffaarri ni cabde quwwaa Rabbiitiin. Dargaggoo ganamaan guuttate iimaanii injifannoon keenya jedhu yaa ikhwaanii bi'izzatillaahi humna Rabbiitiin. Wama aayaadhaan dubbatame sana salli alaa imaamul mursaliinaa. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. أمير المؤمنين قوتي مدينة ورانا قجيسي كي كرابوفنان سعد سيرو رقي قو بيا سنا مسنان دوي جرا جا ورانا سعد ورانا جي أجج والفانا ولي قال لكم ديك دمي سديتانان سعد ورقا إرقي موتي چروم سنا وامي چقودي في كرا ربي كنا. Ergamaan jajjabaan filameetti ergamnaan jarris dhaqee mooticha daawaa goonaan mootichi tuffiidhaan itti kolfe boonaa jedheetti kakate amma raajii goonaa. Tiifattuun gammoojjii salaxxannaalunnaa nuun dubbachuu dhufan raajii agarsiifna. Salphisuudhaa jedhee jara dhufan kanaa biyyee zambeelii guutee baachisee galchinaan. Jarris fidee dhufee saaditti kenninaan saad ergee gammadee biyyee dhufe kana biyyeen nurka galee biyyis nurka seenaa. Jedheen biyya Paaris numatu irra aanaa mootiin Paaris qopheesse erge waraana. Rustum biyya guutuu fuudhee karaa buunaan innis karaarra boqotee saaditti ergaa dhaamnaan maaliif wal waraanna walii galtee goona. Saadis namatti ergee karaa Rabbii waamnaan. Saadis namatti ergee karaa Rabbii waamnaan jarris dhaqee karaa Rabbiitti isa waamnaan waanuma mootichaan duraan jedhan sana. Sanuma jedhanii muumicha waraanaa kunnaan ta'uu jedhee Rustum dubbii kana garuu waa gaafate ergamoota kana waan biraa maal barbaaddu biyya keenya kana. Yoo dinagdee ta'e maaliif wal waraannaa waan biyya keessan ga'u natu isinii kennaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Hin barbaannu jedhaan nu haqqiidhaaf deemna dukkana wallaalaa keessaa nama waamna ilmaan namaa gabrichummaa jalaa baafna yoo Rabbitti amantan obboleewwan taana. Rustum kanas dinnaan deeman bakka sana amma saaditti ergee nama biraa waamnaan nama dubbii beekuu ergi jedhee dhaamnaan tole eegi jedheen gaafa guyyaa akkana. Mugiiraamnu shucubaa kophaasaa ergamnaan Rustum isa eeguu fi qophii jabaa goonaan. Ajaa'iba kaa akkan argee galee sodaachisu goonaa waraanni dirree guute gamaa gamanaa seenaan isaa dheeraadhaa beekaa gabaabsinaa innis yeroo dhufu ijaan laaluu dinnaan tuffatee waa tokko hajaa jaraa dhabnaan seenee dubbachiise Rustumiin aarsinaan. Rustum booda aaree isinii waraana Mugiiraan gammadeen jedheen bashartana. Mugiiraan gammadeen jedheen bashartana guyyuma sadiitti baallameechi deemnaan wal gaggaafatanii ajajaan waraana min ayna daffaasawu maal namni akkanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Jedhanii achumaan qopheessa waraana biyya meeqa keessaa dhufan gaafa sana. Kuffaarri loluudhaaf jalqabdee dhaadannaa addunyaan nu beekaa hin deebinu kaanaan jette. Baay'ina waraanaa tooftaa lolaas taanaan lolchiisaa beekamaadha abbaa waraanaa. Hayyuu gamna lolaa addunyaan beeytu sanaa zarraafine Rustum jedhe amma dhayinaa. Jara kanas finne adeemna Madiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. جيش النصر ربي برباد بهاني جرى ربي فارس جير قرآناني. Ulaa'ika hizbullahi jechuudhaani. Halkan rabbii isaanii kadhataa bulanii lola jalqabuudhaaf lafti bariinaanii salaatal jamaa subii salaatanii. Sochii aduwwii rabbii baruudhaa jedhanii basaasa jajjabaa jaratti erginaanii dhaqee argee dhufee hime raajii isaanii jedheen biyya guutuudha baay'inni isaanii beekuun hin danda'amu tasa lakkoofsaanii. Walirra jataa deemu araddaa dhiphisanii lafa raasu fakkaata go'a sagaleeni. Kaan muuziqaa afuufaa gariin dibbeedhaani jigsan irra yaa'u biqila midhaani. Arba kumaatamaa lolaaf leenjisanii gubbaatti xawulaadhaan goojjoo jaarratanii keessa tatta'anii qophaa'aa jedheeni jalqabuuf waraanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Waraanni jalqabuuf afaan wal geenyaani saad ergaa rustumitti erge jeddoodhaani waraqaa barreessee jecha xiqqoodhaani. Jedheen tumsi keenya rabbal aalamiin akka waraanni kee khamree fedhusanii waraanni kiyya immoo irra caalaan isaanii lola irratti duudha caalaan fedhii isaanii. Xalayaan rustumiin bira dhaqqabnaani waan turre subiidhaan jalqabe waraanni wal calleessaa oole akkuma midhaanii akka ooletti oole booda duun seennaani. Dukkanni hammaannaan addaan babaani abbaan injifatee utuu hin baramini. Ammasitti fufaa halkan sun bareenaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Seenaa qaadisiyyaa yoo nama maasa'e himee walakkeessu waan achitti ta'e. Waa xinnuman himaa ammuman danda'e waraanni kaleessaa jalqabeetti dhihe. Har'a sutuun ifeen kuffaarri gayyaa'e araddaa dhibbisee fardi gadi yaa'e kuffaarri dhugaa bulee dhufe mamachaa'e. Arbi ardii guutee maaltu danda'e lakkaa'e boolas kan jedhamu harrabbaa waraanaa ta'e rustum isa shuumee ofii ilaala taa'e. Jamaan musliimoota salaatee qophaa'e Abdallaa ibnu Umar dhaadatee ol ka'e. Faaruun kan rabbeetee ilaahii ol ta'e muraasa muraasaan bakka bakkaa yaa'e. Garii Zubeer faatu fuudheetti bobba'e Zayd ibn Abi Sufyaan kara tokko ba'e. Hundatu si'aa hamleedhaan gayyaa'e waraanni wal seene lolli ibidda ta'e. Lola injifachuu yoom baay'inaan ta'e utuu wal balatu aduun itti dhihe. Gaafas kuffaarri hedduun kan azaabaa ta'e muslimni shahiidee gariin mammadaa'e. Waraan adda bahee dukkanni jabaannaan salli alaa imaamul mursaliinaa. Ajab jundii rabbii gaaf guyyaa sadeessaa kaanii kadhataa bulan halkan keessa. Yaa Aziiz yaa Jabbaar yaa mootii dureessaa ati nasrii nuu kenni harkuma kee keessa. Yaa Ilaahii irra nu aansin dandeessa suphee salaatanii yaa anfajrii keessa. Yoo jarrachi ilaalan qaadisiyyaa keessa baay'inni mushrikaa lafa golgoleessa. Waliin dubbatanii musliimoota keessa abshiraa waliin jedhan yaa jamaa obboleessa. Rabbiin nun dawwatu milkii lameen keessa gagammadaa yaan akkuma kaleessa. Yaa Rabbi nus dhaabii saffii islaamaa keessa akka nagadannu neema kan kee keessa. Akka irraa milkaa'u hundumtu obboleessa yaa Rabbi addunyaa diigamtuu kana keessa. Maal hojjannaan irraa nu fudhachuu teessa faamiin hojii diinee fuudhame nu keessa. Ati nutti arjoomii gooftaa kon dhageessa waan muraada keessa beeyta yaa mawlaanaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Ilaahi yaa ilaahal aalamiinaa salli alaa imaamul mursaliinaa. Reefka namaa quufee bineensa fallaatti waraana jennaan bar waa xinnoo fakkaatti. Ajaba kan akkan akkasiiti jechuun bar namatti ulfaatti waan lafti socho'ee namatti fakkaatti. Biyyeen bubuqqa'ee ol ka'a hawaatti hamma namuu ijaan wal arguu dhabutti dhiigni lafa yaa'ee akka galaanaati. Dachiin dukkanaa'ee ta'e waswaddati duraan arbatu miidhee farda mu'mintooti kuffaarrachi gubbaadhaa xiyyaan gawwaraanti. Lafa dhaabbatanii ittiin loluu miti dura qaxxaamuruun wallaahi hin jabaatti. Tooftaan musliimootaarra waan biraatti ija isaa waraanaan arba mushrikooti. Arbi of wallaalee deebi'ee jaratti walumatti oolanii hamma aduun seentutti. Reefki mushrikootaa afame dirreetti baay'eetu shahiidee jamaa muumintooti. Rabbiin silas jaraaf wareege jennati du'aan jedhamanuu jamaan shuhadooti bal ayaahum cinda rabbihim jannati. Namni haqqi irratti du'e jannata seenaa. Salli alaa imaamul mursaliina. Ajabaa, biyya gammoojjiitti akka biddaa gubaa irra loluu dhiisii miilaan deemuun jabaa. Lafti isaa cirracha, aduun jara gubbaa, arbi fardaaf namaa ciibsee deema gubbaa. Wallaahi billaahi, imaaniin kun jabaa. Namni rabbiitti hirkatu yoomuu sabrii qaba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhabaa? Garii muumintoota walitti lallaba. Of duratti ilaalaa ni'maa rabbii jabaa, qulfii jannataarra nuti of hirkaa qaba. ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. صل على إمام المرسلين. Ajabaka, biyya gammoojjiitti akka biddaa gubaa irra loluu dhiisii miilaan deemuun jabaa. Lafti isaa cirracha, aduun jara gubbaa, arbi fardaaf nama ciibsee deema gubbaa. Wallaahi billaahi, imaaniin kun jabaa. Namni rabbiitti hirkatu yoomuu sabrii qaba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhabaa? Garii muumintoota walitti lallaba. Of duratti ilaalaa ni'maa rabbii jabaa, qulfii jannata har'a nuti of hirkaa qaba. ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. صل على إمام المرسلين. Nuuf qophaa'ee jira jedhu mindaan keenya, jennanni laayee kan gatiin jabeenya. Duraan adii seenee jira rabbiin keenya. إن الله اشترى من المؤمنين. Arra mindaan keenya jannataan of jijjiirra yoomiin lafa teenya. Lubbuun keenya qaaliidha kan gatiin jabeenya. Milkii lama qabnaa yaabboleewwan keenya. Shaahinus jannata rabbiitiin wal geenya, yoo hafnes arguudha nasrii diinii keenya. Lola keessa fiigee lallaba fageenya, muumintoonni ittuu jabaatan dhageenyaan qaba rabbiin keenya isatti hirkifannaa. Salli alaa imaamul mursaliina. إلهي يا إله العالمين، صل على إمام المرسلين. السلام عليكم يا أبو الآخرة. أجايب لقاي أسكبت قرة. Leenca Qaadisiyyaa lole tokko jira, kan aduwwii rabbii raasee fite gara. Jundee rabbii guddaa maganiifaa nuura, sayyidinaa diraar caccabsaa kuffaara. Beekamaa dularraa collee dhakaa gaaraa, lulee dargaggeessaa sodaachisaa dhiira. Inni lola seennaa maaltu qaxxaamura? Haruumitti ajajamee qafitee jira. Jajjabaa sahabaa nabiyyal muttaqiina, salli alaa imaamul mursaliina. Booda rabbiin guddaan nasrii jaraa buuse, erga rakkoo meeqaa jaraa agarsiise. Lola irratti obsuu rasuula barsiise, rabbi wajjin jira yoom kophaa gaddiise. Kanaaf rakkoo beelaaf dheebuusa barsiise, lola guyyaa furii booda irra aanse. Rabbiin aduwwiisaa dhabama taasise, hoogganaa waraanaa dura diraartu ajjeese, akka jirma jigee haroo keessa buuse. Ruustuun biyyi sodaatu rabbiin fokkisiise, mootiin ruun baqatee waan qabu gadhiise. Saad waraana isaa garii kan biyya qabsiise, garii masaraa mootii ruumitti achi yaase. Muumintoonnis dhaqee mana mootii marse, tokko gubbaa bahee azaanii gadhiise. Saadis waan booji'aan walitti guursise. Saadis waan booji'aan walitti guursise, xalayaa gammachuuf umarii barreesse. Ganimaas beeksise, ol erge Madiinaa. Salli alaa imaamul mursaliina. Umar akkasumaan keettafe malee, waraanni jalqabu dhaga'e akka malee, jireenyi harkaa badee waan godhu wallaale. Nyaachuuf dhuguu miti, yoo manattuu galee halkan gadi hin ciifne tu dhaabbatu bule. Namaan hinaasa wal fuudhee sagalee ol qabee qaqqabee rabbiin kadhaa malee. Waraanni akka biddaa guyyaa 3 bulee, wamti inni dhaga'u duullammaachuu malee. Xiwaara oduu gaarii dhabe waa tokkollee, erga gaafa waraanni lola eegalee. Umarutuun dhageenye gaaf tokkoon oollee, haala waraanni isaa itti oolee bule. Gaafa ni dhama'ee waan godhu wallaale, waraanni itti fufee guyyaa 4 bule. Gaafa sanas wamaatuun dhaga'in oole. Nam tokko shaamirraa fardaan as qajeele. Umar Umar argeetti fiigee waan ta'e wallaale, maal natti himuu dhufte jedhee yaa jaalalle. Saad sitti na ergee, milkiin keenya tole, biyyi ruumiif faarsi harka keenya gale. Umar sujuudii bu'ee waan godhu wallaale. Alhamdulillahi rabbil aalamiina, salli alaa imaamul mursaliina. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين برايرون سينا صحابة دقائي جرو دنيا ديني تيبوان جريتين وقت جرو يرو لالتاي يرو إسلام ندوفي أكنتاني تاي وانا نقول لبياني ندمائي واللالو ما وجي يون ديكا خطائي نرى لالنا يون أكمل تاي yoo waan islaamummaan kanuma dursan ta'e maaliif tuffatamne waan hin jirre ta'e maaltu jalaa badeeme maaluma ta'e daawaan hikmaa dhabee yaanni gargar ba'e wallaalaan hin beeku beekaanoo maal ta'e ilmi waraqaa lakkaa'uu qofa ta'e rabbiin akkas jedhe nabiin akkas godhe himuu qofa ta'e hojii islaamaa keessaa wamti har'a gahe salaataaf soomaaf zakaa qofa ta'e yaa darasaa beelaaf rakkina danda'e Kaan utuu qara'uu waggaa meeqa gahe galee addunyaa dhabee harka duwwaa ta'e har'a lafaa kaasee kassabachuu ta'e haadha abbaa khaddamuun fuudhee ilmaan horuun isa eega taa'e jireenya jaarrachuun dirqamatti ta'e diiniin karaa mesmeerra eessa ga'e baachuu qofa ta'e yoomirraa fayyadamna salli alaa imaamul mursaliina. Qarniin isaa dheeratee diiniin erga rafee aduwwiin balleessuuf yoom takkaatti laafe wallaalaan ni doofee beekaan ciisee rafee garuun diiniin rabbii numa jira lafeen yaa rabba irras duullee hamaan nutti dhufe amriin islaama irratti jajjabaataa fufe ajliin islaamummaa hojiinsaa durafe kitaaba qara'uu qofaan nurkattafe inni nu dhorkame amma immoo maal tafe duriin jirreen dhufe maali deebiin kanaa salli alaa imaamul mursaliina. يا ربي يا ربي ربي يا سمدي سلا سركما كجرا أمرين هندي فدي كنيا بيتا نوغوتي مرادي حقين أبادا بولي نبربادي جامع النبي كنيا محمدي حرم برسيسة باسوق دي دغدي بوفتي سمين كمني هدي تسمال فدي وان خلقمني فديفني تاني نما غدي أكا تاني همون قفتي مال فيدي yoo nuti maal goone qajeelte waa hundi jennee mari'anne silaa bu'aa qabdi ni qajeelti daandiin amrii diinii kana salli alaa imaamul mursaliina. Bar rabbitti amanuun faayidaan numaafi rasuulatti hidhachuun amrii isaa guutuufi tola duniyaa akhiraa irraa milkaa'uufi rabbiif homaan goonuu matuma keenyaafi. Sababni rasuullee nutti ergamaniifi akka amrii rabbii isaan hordofnuufi. Qur'aanni murtii waan kalqame hundaafi namni heera baasee akka waliin miineefi maaluu akkatti kalqe waan ofii beekuufi rabbiin kanumaafi nutti erge qur'aana salli alaa imaamul mursaliina. إلهي يا إله العالمين صل على إمام المرسلين. أوه يا ربي يا ربي ربي يا سمدي سلا سركما كجرا أمرين هندي fedhii keenya beeytaa nu goote muraadi hakkiin abbaa dhabee waliin nu barbaadi jaami'aa nabiyyi keenya muhammadi arramaa barsiisee baasoo dide gadi bofti summii hin qabne idditus maal fiddi waan kalqamneef dhiifne taane namaa gadi akka taane himuun qofti maal fayyaddi yoo nuti maal goone qajeelti waa hundi jenne mari'anne silaa bu'aa qabdi ni qajeelti daandiin amrii diinii kana salli alaa imaamul mursaliina. Bar rabbitti amanuun faayidaan numaafi rasuulatti hidhachuun amrii isaa guutuufi tola duniyaa akhiraa irraa milkaa'uufi rabbiif homaan goonuu matuma keenyaafi sababni rasuulli nutti ergamaniifi akka amrii rabbii isaan hordofnuufi quraanni murtii waan kalqame hundaafi namni heera baasee akka waliin miineefi maaluu katti kalqe waan ofii beekuufi rabbiin kanumaafi nutti erge quraana. إله العالمين صل على إمام المرسلين.